mallaqaan dhaabbata dhuunfaa Neestel Itiyoophiyaa fi waldaa fannoo diimaa Itiyoophiyaa jidduutti taasifame mooraa waajjira waldichaa keessatti. Hojii raawwachiisaa olaanaan dhaabbatichaa obbo Wasan Yellee Shifarraaw birriin miliyoonni 3 ol deeggarsa taasifame kallattiidhaan hojii ittisaa vaayirasii koronaa irraa oolfama jedhani. Weerara dhibee kana ittisuuf carraaqii gochaa jirtaniif isin deeggaruuf gargaarsa birrii miliyoona 3.6 kan taasifne. Maallaqni kun kallattiidhaan hojii qulqullina bishaanii naannoo fi dhuunfaa irratti xiyyeeffachuun ittisa vaayirasii koronaaf kan taasifamedha. Ittisa vaayirasichaaf deeggarsa gochuun hojiiwwan tajaajila hawaasummaaf dhaabbilee dhuunfaan raawwatamuu qabu ta'us himaniiru. Eeggataa barreessaa olaanaan waldaa fannoo diimaa Itiyoophiyaa obbo Abarraa Leellisaa maallaqichaan magaalaa Sulultaa keessatti hojii ittisa vaayirasii koronaatu ittiin hojjetama jedhu. Qarqaarsi kun magaalaa Sulultaatti hojii adeemsamuuf hojii bishaan dhugaatii qulqullina naannoo eeguudhaaf hojjetamuuf kan ooludha. Qarshiidhaan gaafa tilmaamamu qarshii miliyoona 3.6 kan ta'u qarqaarsi kan godhame. Qarqaarsa kanaan magaalaa Sulultaa irratti bishaan spring water kan jennu kana babal'isuudhaaf 2 kan hojjennu ta'a. Itti aansee isuma wajjin wal qabatee bakka horiin ittiin bishaan dhugdu fi bakka namni uummanni itti wayyaa miiccachuu danda'u ammas bakka immoo uummanni shaawurii itti fudhachuu danda'u kana kan ittiin hojjennuudha. Piroojektichi ji'ootaan 6 hanga waggaa 1 keessatti xumuramuun jiraattota 5,000 ol itti fayyadamtoota akka taasisu dubbatani. Biraanchiin keenya kan naannoo Oromiyaa jira. Biraanchii kanaa hojiin ammuma already sochiisaa jalqabnee jirra. Kun ji'a 6 gidduutti xumurame hojiirra kan oolu ta'a. Waldaan fannoo diimaa Itiyoophiyaa ittisa vaayirasii koronaa irratti hojiiwwan hubannoo uumuu, deeggarsa nyaataa fi meeshaalee ittisa vaayirasichaa gochuun hawaasa gargaara akka jirus ibsa kennamerraa hubanneerra.